وعند الجلوس bakka taa'utti bakka taa'u mana gubbaan isa wayita dhufe yookaan immoo manni illee jiraatu baate bakkuma ajaa itti geeffatu wayita dhufe akkam ta'a? Yarfa'u sawbahu, waccuu isaa ol fuudha yan shay'an, wayituma takkaan ofirraa ol fuudhee qullaa of hin godhu, suutaan ol fuudhaa gadi deema jedhan gara lafaatti, shay'an fa shay'an. Wayita taa'u akkamitta? Wayaatamidu, hirkataa jedhan, hin daba, alaa rijlihi lyusraa, gara miila isaa ka bitaatti dabaa jedhan. Macareen garas jirti, wanni irraa bahu sun ammoo tunuu gartee laafinnaan irra baha jedhan gara bitaa kana. Hadiisni kanarratti qajeelchu garuu da'iifa. Gama xibbiitiin gargaaramaa jedhani. Walaa ammoo tunuu yalbasu, hin turuu jedhan bakka san, bakka mana fincaanii san hin turu. Kana beeytanii turan isin. Walaa yalbasu, hin turu hagam takka malee, illaa miqdaara haajatihi, likkii haajaa isaa malee. Egaa haajaa geeffatee bakka san taa'uu hin qabu jedhan. Kayfiyaan akkan kunu. Amma kownu yuqaddimu al-yusra, ta'uun isaa bitaa dursu, bitaa ka dursu ta'uu dukuula keessatti, walyumna, mirga ka dursu ta'uu khuruuja keessatti. Maaliif? فلأن اليسرى, harki bitaa tun, qaa'idaa lil-adhaa, waan qadara wayiitiif taate, akka ammoo tunuu furrii ofirraa fudhatu, akka ammoo istibraan godhu, akka istinjaan godhu, waan akkanaa kanaaf taati jedhan. Walyumnaan limaa siwaahu, takrimaaf taate, waan kabajaa qabuufi kanaaf ammoo tunuu bitaan seenee mirgaan baya. ولأنها حق أياموتنو ورتجاتي بالتقديم، isiitu ammoo tun irra haqqiidha dursuu keessatti. Garamitti jennaan, ilaa amaakinil mirgi jedhan, ilaa amaakin xayyiba وحق بالتأخير, بودان سوى زار راجع محل أزار اللي. وأما قوله, ta'uun isaa, yarfa'u thawbahu, huccuu isaa ol fuudhuun, shay'an fa shay'an, suuta suutan, takkitti mulqatee gad hin taa'u. فلما روى ابن عمر, وعن عبد الله بن عمر أديسيف حديث أساسنيه، maal jedha؟ أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، نبي ربي، كان نتي لا يرفع ثوبه، huccuu isaa kan hin fuune ta'e. Garamitti jennaan, hattaa yadnuwa, haga dhihaatutti. Garamitti? إلى الأرض, gara dachiitti haga dhihaatutti. وأما كونه يكون معتمدا على رجله اليسرى، bitaatti gara bitaa irkatuun isaa ta'uun maaliif jennaan, daliilli sana irratti maali? فلحديث سراقة، حديث سراقة بن مالك رضي الله عنه، ka gaafa rasuula reebee fardi lafa keessa gadi hin tareessan namani wayteessa wayta shirkii irra jiru. قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إرجمان أججي سراقان، أن نتكئ، نتي إركتو، ندبو، على اليسرى، بتات دبو، وأن وننصب اليمنى، mirga dhaabuya. Macareen jihaa san jirti, wanni isa keessaa bahu ammoo tunuu gartee laafinnaan irraa bahaa jiran. رواه الطبراني والبيهقي، حديث ضعيف جاني أقرأ فنجيسني. ولأنه أصل يمني قرتي سالافة لخروج الخارج، وأن بين فموت سالافة كنا في جاني، وأني قربت أتي دبني سندرانا كم تيت يتمنى بابا دفتنا كم أنا سنشاني شنت بيتي يتربى بقلا. وأما كونه ta'uun isaa laa yalbasu fawqa haajatihi, isaa haajaa isaatti ol taa'uu dhabuun hoo maaliif? Wayita haajaa geeffate ka'ee baha jedhaniira mana san keessa. Maaliif? Sun maaliif ta'a? فقيل لأنه مضر، nama miidhaa jedhan, dhibeen namatti argama jedhan achirra turuun. Ngala xibbaa, warra eegumsa fayyaa, warra xibbii dawaa beeku biratti lubbuu fi miidhuun dhooggaare. وقيل لأنه يدمي الكبد جان، ترون نما إيغايا چلو ترن ولا سرابانان دفت اتشبه قمت خبران جرى جنا. وقيل يورث الباسورة، دكوبة باسور جان، دكوبة قرتي بواسير يچو، باسورة يچو كوري حبشا كنتاروتي يتون. Habashoonni kintaarota jettiini. Warri Harar huddufoor jetti. Dhukkuba sa'a keessaan nama gadi ba'u. Dhukkuba san nama dhaalchisaa santu saniif nama saaxila yoo ammoo nurra turanii jiran. Beekumsa dhabdeessa jaa sa'aatiin hin genne fakkaata. ما حكم الكلام ما عليه حكمنا سوا من فنشان الجرارة ما لحكمنا سوا في حال قضاء الحاجة بتحاجة فتو يدب تكم وليها سوا من من سلام سقافة فاو جلا قبل yoo namni gartee waa si gaafate faa waan san yoo deebifteef maal ta'a? Mun ta'u. وما هو دليلكم yoo ta'u jettee maal hojjaan? Waa lama. Lama lamaan gaafate osoo isin gaafatanii hoo. Ajaa'ib deebisni kanaa makruuhun jibbaadhaaya. Karaa osoo jedhee gaariidha. Makruuhun karaatan shadiidatan karaa jabdu. رحمت الله لغير ضرورة ضرورة وهجرات ملت ضرورة يوسف يتدبتو قبا بشان فا موتن دغتي وچ سيني دغافا دغتي وچ سيني ناس دايتن ومان قبو حاجة ملي حسون انتو لما ورد من عمر وعن أبو سميد عبد الله بن عمر أن رجلا نمتك مكان سام بيكم مرة هند على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبي الرقفه ويقول يا رسول الله موتنو غرتي ذاتي من فنشاني وكابك فنشاني جرانيني فسلم عليه رسول الله السلام السلام عليكم به الرسول السلام عليكم السلام عليكم سجد اللي متى فلم يرد عليه رسول الله السلام وسلم هندبة جتشو وكا موتنو غرتي waan san wayita ofirraa baasin caan ta'e waan kaan ta'e dubbatuun hin jiru. Salaama rabbii waajiba. Rabbi salaami waajibun illaa alaa man fi salaatin aw bi aklin shagala. Salaata ammoo tanu salaamni kaa waajibaa kana rasuulli hin deebisne laal. Bakka sanitti hin dubbatan jechuudha. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إرجما دغ يقول يا رسول جون لا يخرج الرجلان نمن لما كمان رجلان كن مفهوم قبو دبرتين دبتي چون جلس درا اسجلا بكتين دبتمت دبرتين جلسين تجاني رواية أبي داود كيستي النساء شقائق الرجال جد رسول نساء شقائق الرجالات jechuun akkuma dhiiraati. Waan shari'aan addatti ishee hallan jettee jira sun keessatti malee. Yadribaani deemu haala isaaniin gara gaa'ixaatti gara mana mootinuu bakkee bobbaa itti bayaniitti kaashifeeyni haala gartee gaatti mul'isoo ta'aniin ooraa fiimaa hammaataa jara lamaanii hammaataan dhiiraa hagam handhuurarraa haga jilbaati. Handhuurtillee waliini. وما لا يتم الواجب إلا فيه فهو واجب. كدبرتي نفسي مراي بكاج نمني جرفات نفسي مرتو أورا أورا في كلام الإنساني أكم بالج إرجم ربي يتحدثان هذا والناس وني ما جنن فإن الله ربي يمقت إن دلنا على ذلك سنرتي رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. Haasa'uun hin ta'u. Baratuun dhabnu kan amma duraanuma beeyna. Tazkirama taate yoo duraan beeyne illee yaadachiisu. ما حكم دخول الخلاء؟ ما حكم من بباسينه بشيء فيه ذكر الله وأن ذكر ربي كيس جري. وأن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لفظ الله مكان موت رسول ذكر متى وانا موت وانا كثير نجرون يوم انا فنشاني سينا حكم مالي تيمون تلك. يوم توجدت وما دليل الحكم ما لدليل أمو مرتسني وجافدي قل هاتوا برهانكم يا ربين. الجواب يكره جبا قدما لا لهاجة yoo hajaan jiraatte malee bakka keettu faa dhabdee kitaaba yookaan waan zikriin irra jiru san moobaayilallee bantee seenuun hin qabu qur'aana mul'iftee. Amma almusaafu immoo wardii gaaddii qur'aanni jiran fayaxrumu mana fincaaniiti yookaan bakka fincaanii baatee taa'uuni yookaan seenuuni haraama. Illa lidaruuraaf yoo taate malee. ما لدليل كان الرت جنان لما ورد وان أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم نبيين تيه إذا دخل الخلاء إذا أراد دخول الخلاء يعني مو بكارين باسطة تعليقا إن دبته أراد جت تبكارين باسطة أدب المفرد كيستي أيا سند وجين كأن دبته إذا أراد دخول الخلاء من فنشاني سيم ويتفيد نبي ربي نزع خاتمه أمرتي ساو في الرباسة جان أمرتي يجون قبي قبي ما في الرباسة قبي أنتم كتبني قبدي قبي رسول الله كليك بتأتي قرأت جاني ريامر قيت الله ننجرتي قبرا كنبتي قرأ جاني سلسلة كجامو كان سترى سدي رجل جان محمد ستر الله ستر محمد ستر رسول ستر أكست ممتك رسول ربي ويتدوبا ورقاء برساني أرجن وبيتنا مردان تقنيت ما أنت تكتب ما أنت نرد ها محمد رسول الله كتب خلاص ويتمنى بباسي ورسول في الراب باساجيا حديثة كان علماء ور محدثوتا الرت والدبني حمام بن يحيى جاني سند حديثة كان كيس جرا إساتو خطأ ملي حديث كل الدين سأكنا متيان أكمل اتخذ رسول الله خاتما من ورق رسول ورق دي كان الله زهري كيستي خطأ يعني رسول تلفتتا ميتاتي تإني دربي كيف ألقاه أنبت قرآنان في الرباسي دربي جمالة ويتمنى وباسي في الرباسي جونك وهمي وأن كان من قرئني قالوا حمام الرتات حمام تسهي النجريج لو يتقرأوا أكسي مالة رسول كفي تلفتي كبي أمودنو أنبت قرآنان في الرباسي دربي جوجال علماء إنجرين كجاني لك كسيم حمام يكون حديث لچو كبيان حديث رسول كبي تلفتي كبي كاسا تلفنا رسول الله باسه دربي جوبي حديث أمالنا رسول الله تجرتي من وباسيني كبي كل باس جدو لچو كبا هر لچينو في ابن حبان فانا كنا جدا كنا ترى راجح جاني إذا حديث صحيح أمر إذا كسي رواه الخمسة إلا أحمد وساو الترمذي وقد صح لكلمة جل شيخني أن نقش كتبين تجي قبل جلاني مركب رسول ربي جوني سي دغا حبشار رهجاني. هذا وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. الله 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 يا موتي درا مدا رحمني كنك قدا كنموتاتي ندى نراحب وقودني ملك صبري هندا.